Dirre Dhawaan biyya haadha nama hundaa, tuni ergaa tiyyaa galanni kee guddaa, tolteen nu simattee si keessa jiraannee, olola sobaatiin takkaa yoom rakkannee. Harka bal'ifattee qubsiista keessummaa, nama addan filtuu kabajjee namummaa, namaaf lafateetu kabajaan jiraate, eekaa Dirree Dhawaa tanaaf dirree taate. Atii nama miitu eenyuu arke takkaa, sabaa fi sablammii dhufee bakka bakka, hundi hojii isaatiin bobbahee jiraata, hundaaf tola ooltaa een hamtuu himata. Dirree lafa seenaa, dirree lafa hayyuu, ati deemin jettuu qubsiistuu namayyuu, lafa miskiinotaa, lafa tujjaarranii, biyya dhadhaaf dammaa, dirree biyya aannanii. Roobni takkee roobaa namni akka biyyee, rakkatee beelehee eensi keessa iyyee, sadarkaan kennita nyaata nama hundaa, dirree biyya hayyuu lafa nama guddaa. Dirree Dhawaa biyya hayyootaa, haadha humbannootaa fi tan Oromootaa, caayaa hawwisoo tan wallistootaa, kan fagoo fi dhiyoo hundas si jaalataa, Dirree Dhawaa. Je'eessiif taphatee Dr. Alii Birraa, jannata haara fuudu'ee jira nurraa, Nuhoo Goobanaa fi Muhammad Jaalalaa, hundinuu sii sirban kan fagoof halaalaa. Dirree Dhawaa biyya hayyootaa, haadha humbannootaa, tan Oromootaa, caayaa hawwisoo tan wallisootaa. Anis walaloodhaan waa'ee kee dubbachuu, beekumsan qaburraa waa xiqqoo sii laachuu, qalbiitu na fedhee sii fideetiin jira, dirree teenya bal'oo qeebaladhu narraa. Daangaan kee nagayaa 3 kiiloo eegalee, lafti tee barakaa eenyuutu wallaalee. 3 kiiloo irraa kaatee yeroo isheen dhufturraa, urgaansi simattii tan kuduraa fi muduraa. Baajaaj qopheessitee keessummaa tee fuutaa, bishaan qabbanaawaa maaliif dheebuun duutaa jettees sii kennitee qabbaneessiti garaa, nagaa naa godhi rabbii koo hadaraa. Sabaa sablammoonni hin jirre as keessa hin jiru, wallaahii namuu asit dheeysa, asitti nagayaan mushabbaka nyaatee biyyatti deebi'uu meeqaatu lagatee. Sheelirraa si fuudha baajaaj kara manaa, bakka feete dheexa gamaa fi gamana, eessatti deemta mucaa kan siin ju'u hin jiru, dirreen qaama keenyaa tafoonii fi tiruu. Biyya ulamaa'ii tan sheekan gurguddaa, biyya Amin Ibroo sheekan qabne muddaa, lafa nama beekaa barsiistuu wallaalaa, magaalonni biyyaa meetamtu si caalaa. Itoophiyaa xiqqoo tan kantiibaan coollee, biyya qeerroof qarree tan manguddoof foollee, bulchiinsa siif ta'u kabajamoo namaa Kadiir Joor qabdaa mee maal dhabde amma. Poolisoonni keetis kan nama kabaju, warra heeraaf seeraan ummata ajaju, nama sammuu qabuun hogganamaa jirta, tanaaf nama hundaaf hojii addaan hirta. Gasseenni kee sheelii walakkaan kaziiraa, kuduraa fi muduraaf gadhiiftee qafiira, galma mushabbakaa koonilitti dhaabdee, keessummaan tee cufti yoom takkaa agabdee. Qabri ijoolleen kunnee karaa laga harree, lafatee taajjabnee waa meeqa garree, hashawwatti dhaabdee taa'e waan uffataa, waan uffatu dhabee namni maa rakkataa. Jettee addaan qooddee bakka adda addaa, dirreen gammachuudhaa eenyuun dhufee gadda, dibboo fi sa'idoo masqalanyaaf jarbaa, hundi as jiraataa een nama daddarbaa. Baargelleef Aawwadaay Aliyyii fi Malkaa, dirree lafa hayyuu lafa toltu faalkaa, industiriif Borran Huubaa fi Marmaarsaa, hundinuu nagaa eenyuun wal hiraarsaa. Biyya Nuhoo Goobanaa biyya Alii Birraa, dirree lafa seenaa Dirree Dhawaa jirraa, rakkataa meeqaatan manatti ijaartee, hundumaa dandeessee yoom takkaatti aartee. Waa'ee kee barreessuun walaloonni cimaa, kitaaba qopheesseen dhalootatti hima, akka ati taate caayaa nama hundaa, yaa biyyoo nagayaa galanne kee guddaa. Oromoof Somaalee Walaayitaaf Guraagee hundi as jiraata si keessa dalagee, kan baataaf Hadiyyaa Amaaraaf Sidaamaa halkanii fi guyyaa hundaatu si deema. Silxee fi Adaree Gaambeellaa fi Koonsoo xibsiidha afeertaa kamtu nyaate qorsoo, bakka hundaa dhufee asii wal gahee gammadee jiraataa een takkaa wal dhahee. Warra biyyaa qofa lammiin biyya biraa Dirree Dhawaa keessa nama meeqaa jira, Faranjii fi Araba Chaayinaa fi Hindii, biyya namni guutuu akka miciree hiddii. Kana hunda baattee obaaftee nyaachiftaa, hundi ni dalagaa tokko hin taane shiftaa, warra waa butullee amma xiqqeessite asuma jirammoo sani gaggeessite. Eega Kadiir dhufe hattuulleen dhageenye, hulaa banaa bullaa cufanneen tatteenye, mana cabsanii guuruu meeshaa mana namaa, wanni san dhabamte een dhagahee himaa. Warri keesha namaa seenee cinqu biyya, eega Kadiir dhufe hin dhageenye tiyya, biyya hattuun qabne nuuf goote Kadiiroo, nama cimaa kana maal jettaniin dhiiroo. Sagaleen walaloo Tarastan Maammadee seenaa Dirree Dhawaa arkannaan gammadee, ol fuudheen dubbisee isin biraan gahe, seenaan lafa tanaa dhugumaan naatee. Caalaa Mikaa'eli barreessaan walaloo, sirrittilleen toltuu dhiifama jaalalloo, dubbii Dirree Dhawaa kitaabaan qopheessaa, harkanaa dhawaatii isin na jabeessaa. Walaloo akkanaaniin beeka barreessuu, barbaadeetiin dhabe nama na jabeessuu. Itti jabaadhu boo, akka irraan laafne nam tokkolleen dhufee takkaa naan hin jenne. Maalisa?